Akka bulchiinsa magaalaa Finfinneetti haaromsii fi kenniinsi waraqaa eenyummaa ji'oota muraasaaf addaan citee turuun isaa ni yaadatama. Kun hawaasa biratti komii uumaas tureera. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti haaromsi waraqaa eenyummaa addaan citee ture sadaasa tokkorraa jalqabee karaa diijitaalawaan gaggeeffamaa jira. Jiraattonni magaalaa Finfinnee Addis Miidiyaa Neetwork dubbises haalli kenniinsa tajaajila haaromsa waraqaa eenyummaa waliin wal qabatee jiru kan duriirra fooyyee kan qabu ta'uu kaasanii rakkoon siistamaa jiru furamuu qabaa jedhu. Rakkoon tureera. Yeroo sana baay'ee deddeebi'aas turre yeroo ta'an amma sarara garuu amma gaariidha. Amma yeroo ammaa kana baay'ee jijjiirama jira. Siistamiitu nu qabamaniisaa hundumti isaayyuu sirriidhaan deemaa jira. Akka mootummaarraa kan eegamu siistamii kana. Siistamiin kun amma sirriimatti hojjechuu qaba. Kazii qadam yenabbaroo agalgulota asataatu baxaam tanzaazaa nabbara. Tajaajilli kanaan dura kennamaa ture baay'ee harkifataa ture amma garuu tajaajila saffisaa ta'etu nuu kennamaa jira. Garuu rakkoon siistamaa ni jira. Rakkoo kanaa ala hojjetoonni hundi yeroon bakka isaaniitti argamanii dammaqinaan hawaasa isaanii tajaajilaa jiru. Shaggaraa hojjechaa jiru asittis amma nootorkiin jalaa badeet har'as kaleessas nootorkii bade malee isaan lafaa jiru hojjechaa jiru. Majjammaraa darajaa agalgulootu dijitaal muhuun baxaam xuruunu. Jalqaba irratti tajaajilichi karaa dijitaalawaan kennamuun isaa baay'ee gaariidha. Haa ta'u garuu rakkoon siistamaa jira. Siistamni hin jiru. Sababa kanaanis abbaan dhimmaa rakkachaa jira. Kun osoo sirratee baay'ee gaariidha. Teeknoolojiin deeggaramne guyyaatti namoota 50-60 tajaajila kennaa jirra kan jiran itti gaafatamtoonni waajjiraalee galmeessa ragaalee bu'uuraa fi odeeffannoo kutaa bulchiinsa magaalaa Aqaaqii Qaallittii aanaa 2-8 rakkoon siistamaa darbee mul'atu osoo furames kanaa ol hojjechuun kan danda'amu ta'uu dubbatu. Haga ammaatitti namoota 614 haaromsanii jira jechuudha karaa siistamichaatiin dijitaalanii ashaaraa kennaniitti kan isaan haaromsanii. Guyyatti maaksimum haga nama 70 hojjannee jirra jechuudha. Xiqqaan siistamni jiru gaafa jedhame immoo naannoo nama 30 hojjanneetti kan jiru. Kompiitaroota 4 kan nuti hojjannu jechuudha. Ashaaraan kan itti kennamu kompiitaroota 4 irratti kan hojjetamu. Keenyatti haga ammatti nama 600 fi gara nama 50 haroomsinii fi jira. Haroomsubichaadha haga ammatti kan jalqabame nama agasiitiif haroomsinii jira. Rakkina siistamiitiin kan ka'e malee kana caalaayyuu haroomsuu hin dandeenye ture. Kutaa bulchiinsa magaalaa Aqaaqii Qaallittiitti aanaalee 4 alaa aanaalee 8 haaromsi waraqaa eenyummaa karaa diijitaalawaan gaggeeffamaa jiraachuu dursituun garee tajaajila jiraattotaa aaddee Zufaan Niwaay kaasanii aanaalee karaa maanuwaaliin hojjechaa jiran keessatti rakkoon kanaan dura kenna waraqaa eenyummaa irratti mudate akka hin uumamneef xiyyeeffannoon hojjechaa jirra jedhaniiru. Haala addaatiin hordoffii fi to'annoon kana irratti gaggeeffamaa jiru. Hangamtu hojjetamee kan jedhuufis callifnee osoo hin taane gucni kenname isaan hojjetamaa jira. Aanaalee 4 karaa maanuwaaliin tajaajila kennaa jiran kanneeniifis xiyyeeffannoon itti kenname gara siistamitti akka galaniif diriirsi siistamaa taasifameefii jira. Yeroo dhiyootti tajaajila isaanii gara kanatti akka jijjiiranis taasisaa jira. Daayireektarri olaanaan ejensii galmeessa ragaalee bu'uura hawaasummaa fi odeeffannoo bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Yohaannis Alamaayyoo rakkoo hawaasaa furuuf teeknoolojii kanaan dura of harkaa qabnuun hojiitti waan galleef rakkoon addaan ciccitinsaa mudachaa jira jedhanii kana furuufis xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu dubbatu. Sarara dhuunfaa keenyaa qabaachuu qabna akka baankii tokkootti jennee murteessinee kalaa Itiyoo Telekoomiitiin hojjetamaa jira. Guyyaa 7 dhufu kana keessatti ni xumurama. Aanoleen hundumtuu sarara kanaan head officee wajjiniin wal qabatu daataa beezii nuti qabnu jechuudha. Siistamiin haaraa dhufu infiraastiraakcharii amma xumuraa jirru daataa seentarii waan dursayyuu xumurree jirruuf kun gaafa walitti dhufu kanaa booda rakkoon siistamii fi kana wajjiniin wal qabatee jiru sadarkaa olaanaadhaan gadi bu'aa deemaa jechuudha. Kanaaf rakkoon kana keessatti nu mudachaa jiru. Yeroo gabaabaa keessatti waggaa kana keessatti dhuma argatee gara hojiitti seenee sarvisii effektiiv ta'e uummata tajaajilamaa magaala kanaaf kennuudhaaf qophaa'aa jirra. Sadaasa tokkorraa eegalee haga yoonaatti akka bulchiinsa magaalichaatti namoota 90,000 oliif waraqaa eenyummaa haaromsuun kan danda'ame ta'uu daayireekteerichi himanii kanneen hojii seeraan alaa hojjetan irrattis tarkaanfiin fudhatamaa jiraachuu kaasaniiru. Namoonni lama to'annaa jala oonaliinuu namni tokko. Barbaadamaa jira. Waraqaa eenyummaa 2 baafatanii kana dura ashaaraa kennanii osoo jiranii waraqaa eenyummaa 2 qabaniin ashaaraa gaafa kennuuf jedhan bakka biraa irratti ashaaraa kennanii jiraataa galmaa'an ta'uun isaanii
وان بيكاميف سيستم مرة كل في في قول الليرتي نموني لما تو الناجل أولاني بوليسين كورا تشاجر بلچين سمقالا فنفنه كيستي نموني كماريب بسغلتان ورقا اينجما ديجيتالوا قبطاني كان سوچو عجران تو رغان اجنسي غلميسا اغالي بورا ها سمافي وديفنو بلچين سمقالي چارا ارغنني نمولي سام